nama barrimite isa koba demu kan koba gungumu kan koba gungumu akam jirtu dawato takena nanno kun nanno nitargam matargam nokuni nanno oromia godina arsi ana hetosa ganda daya dabaso kesatti gorgamnu makan kotis makan khalil hussein jadama toata ojatto tamiso makunna yemutau sababni nanno kanat targamne akobe kam ana ke nakesatti ba inani omini kasa sababu combinerani erga combinerani kun hamma meboda nanno kanatti mo oiru kun nambula tiratti arama ba'e dadabsi safi ba'e rakisata ni argame challenge leman ni arama nachalaba shokan afan orfati no kan afan nanotin shokile yama afan ingilifato ko scientific name dan argemoni mekiskana jedama isakana konambula dadure obogada lama waje mari to kotoko ta somas asitargamne jira akuma bekamu nanno kanati arama kuni kaniti egalu midan erga sasabe woda nanno okole sabulti di demishenra hanga ji ashani hanga waini robotti kani baina ni nano oiru masatirat kan argama ichada kanafi araman kuni hali miomi jaif haga metra to kol gudachu danda akasumas mo la fakesat haga sentimetra jatama hidda isa ga difage fatte tinin oiru rette chara nyata dadda biyo kesa sabasabudan ulitarki sunan akasumas mo qonnambula nanno kanatti beela dasatirattistae namarattistae miida gudda kan geessa jirewichad kanaf ishin takkittintun hundin takkittintuni gara firi kumalama yeggu takkatti kan baftochad firi kumalama kunimmo hanga wogalama biye keessa du badin kan turu dandawo fi achimo wogalama kana boda ofijaretinin kan biqilu dandawechad kanaf isitana oso firi ishin bafatin yirodan masarra yoggun kulkulleseni hamma kana lafakeessa turunan achiibee miidhaa guddaa geessisuu danda'a waan ta'eef egaaka bal'inaan mee waa'ee aramaa kanaati irratti marii gochuudhaaf qonnaan bulaa adda duree keenya obbo Gadaa Lammaa wajjin marii taasifnu jira marii kanarratti nu hordofaa isiniin jedha. Ashaba kam jirtan oyu mami akam jirt tole ka gashgada nanno kanatti wonnu dufne fi qore kana okani arama kana nanno kenna makina gahama me boda akuma hamma meni gize buna buna je char gize rom ninjire ba ina ne kam masa kenna uwisu uwisu ni sar kondimo oyro kenna ratte mi da gudda fida kana sinillem beitani me akana no kana titi me mi da isa du sirrit naib sitani barbade ti mali fi mutanno yoroba e kabdani akasmo mi da ne oyro ke sinirgese yoroba e no battanje chaada ubanno kana ra kan kay sinillem mananno kana ti dalga jirta wante fi me manini mi da ne sa nanno kana ratte kala kapsis amma inni sirrida makina ne midan ha me hora qote dafetu bikila dafeo bikila galaba makina nu rahame kana si urina kattara tunndo nu sakattaru ndandeñu takketo do feira galgal wannama mataruf ya da kanaf lamma tammomi dan makay chattis sirito le minane happise lafal tuute ittideema wanjiruf odu akka kanat gize dan mataramuta lafagenya simidu wa vivelle mobile gize dan irat jige lafa aradecha wannama mataruf kanaf kanawante fi ma wannu tolun qabu indagana nama matare fille ho gize ni mataramin ho qancare bashita attifida masarat le frenisa gadinamet la fabiye kenya tuta jira wanu tolumut inni bazanya madaduma horini sakattara tukabu bilash he rakoneni baye qaru baye da ho namaru kote qancare derate sardini sitigaler ota atakawusin danda holota satakawun danda wanu tolofun qabu namo matare fille gulan ho saati ofitir handabrota ya hiwarana qore halisai kuni kana wanna malalati yamare mataru qabnu qoreen kuni naannoo keessani shookilee jettaniini shookilee jennaan shookileen kuni miidhaan inni qabu baay'ee akkuma isin jetta kana miidhaa olaanaa qaba tokkoffaa lafa kenna kana
jala isa yegu matartanga nama jinsa tujir amma jiris hoji amma jira kana matar amma jiris akab hota katur hin tuta yisa e kana amma jiris sumal jechu barbadete jinesan biye ke sanke sa cho ni jinis jirusan gar ofit fidet biye te san akagoitu akagogdu barbade ke chatu ga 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 sadi boda chun dachin te san tone chun akai chun gogi sa gudda ke sa talam tu gorecha sirira ruga kana amma magira amma chi jala magru sorin de dun dando e horin ite dabre amma chi jala magru hota hori fula chun dando ko asa sanu senu dando horin safu mulu e shokile kun rakko hama qab dugada belade ke sanirte tsaye la fake sanirte tsaye akasuma zimmo namarte tsaye guza cirtana maqama sin gubudan summi bada qabecha bada qab bakka sirida kanaf rakko ni sa rakko hedduma tada me amma furman ni sa rakko ni sa hammanaga tokko oyruke norka goggoysa jira lamma famo belende ke nakka barbarite ke socheti ni surata sa ka lafa marge kanechu marga biro lefi galaba kanalle akani narande tasa me furman isa mal gochu kamna jetani akka nano ke senite me mutallo kabdanira woni sa gochu kabdan me malin furman isa furman isa akka nulalle ho kan akka lenji tanandura tifudanne si furman isa ogguma inni biqilu ogguma inno dufire ya fatin ogguma inna babo basu kan mataru da qorichisa amma ho matarte ferenis de ben bukulu e ofundura fille masa kenya kala facu ndandaw biye kenya sudachu ndandaw wa marata irattin aradecha onni amanu kana matarufi kana furman isai fi amma lamata du gzeru galabatame baayenu gargar sanu god romni mo du wakti sanin urfe gadi galabatam teshamt biye jalattis o gare dani tokko shani dani ani dani jaramne jirra durai amma kino qore kana odoni uddate odoni kancare no jere geze hababo ni basu ta ukana ratti matara jirra akasitte tideema jirra shanida gareeda kasitto jecha jirra kino wai oleka gashgada waye mita ergajir wana dadda waye wangari hala gari anu kafta mita city fi furman si malakate medu maratti erga woli gala qonnam bulto ta hundaf erga da ta ajetani ti erga ka batani mare erga nan ile mata da barsu ya wakuma gare kenyete ta kozioni kenyete tikino hojjacha jirra hanaf mo gare mbirat le gare zioni mbira qote bulani bira akuma kanatti gare ofite tetibasera wate hojjachu qaba qoreen kun askeecha badu qaba horii keenya fillee intolu qancaru maasaa keenya fillee intolu sanyiillee ogadambe kasaara rakkina waan biraan irratti fiduufi ziyooniin biraatillee modaaliin gabareen biraatillee itti ba'ee waan ofii qulqulleechuu qaba natsaa godhuu qaba gaashgada asitti argamtanii maasaa keessanirratti yeroo keessan fudhataniitiin muuxannoo qabdan akka walii galaatitti nuufis ta'ee qonnaan bultoota ganda karaatiif dabarsuu keessaniifi hojii asitti hojjataa jirtan kan nama birootiif fakkeenya taatiin hojjatuu keessaniif baay'ee galatooma isiniin jedha yeroo fudhataniitiin waan akkana muuxannoo qabdan kan dabarsaniif ulfaadha isiniin jedha jabaadha. Ulfaadha ishee illee maarree ulfaadha ilma koo jiraadhu maarree jiraadha bakka. Eeshi. ergani dimma arama kana tiratte dabar somalini akuma bekamu arama kun guddate sanyi isa godata sanyi isa yo godate baldinani kan facawo fi oyruke na sirritti kan owiso fi badi gudda kan geesisu wantef kanaf tokofan calkabini se ittini maksudan denno akumenni bikede lafarra kulkulleson oyruke na ra kulkulleson enni lamma fanimmo bu nishidan jidisan gizende kabusa yo konne arama kana salmotte qulqulleessu kan dandeenyu malli lammaffaan jechaadha kanaaf keessattuu nishiidhaan lafa keenya guuqonni aramaa kana qofa sitoonteen hedduu isaatti nu qarqaara waan ta'eef lafa keenya guusan yookoonni bu'aa guddas oomishtummaa keenya irratti argachuu waan dandeenyuuf kanaaf qonnaan bulaa martinu dhimma kanarratti sirriitti tirmaatuu qabna jechaadha akkuma beekamu naannoo kanatti maalinni erga midhaan sassaabame booda hanga qonni ga'utti maasaa keenya akkanumatti cal jennee kan laallu. Dabba indi ko tanan doorni baratami wonna kaysu wanjirufi wonda baratama kanammo akuma sitti gashgada wajjin wanto kotokko maranne fi isaanu jeta jiru kanatti namni hundu qore kana yookan shokile kana
oyiruu isaatirra ammumarra balleessuu akka qabu ergaa dabarsaa eegaa akkaa waan hordoftanii fi galatooma isiniin jedha hundi keenyaa aramaa kanaa balleessuun isiin jedha galatooma. Garba gota rorro didu esa bidu ananya.